İyi her şey, iyi her şey. Andira already airporti kesa senani jirani vibing bole airporti kana fakkate jechu ni antilla badel thoga gabba ashi gabi chalo gabba yo badel thamade hoga jirra jirtani kabajemto kenya akam nega bultani waqaf galen na gay ga am halkan kicha khara saati ku to kofi ta kulite jira boleti wanteenya takka jechuudha kara bole airporti gaggeessuudhaaf akkuma argaa jirtan isaanii fudhachuudhaaf konkolaataa keessan jira amma soo isaan fudhachuudhaaf jechuu halkan keessa sa'aatii 11:00 takkulii ta'ee jira akkuma argaa jirtan baajaajiin halkan callisanii dhaabbatan kun Itoophiyaa keessa jechuudha benzinli dhabamee jira nadaajiin dhabamee jira rakkoo guddaa keessa jira akkuma argaa jirtan soo mootummaan rakkoo kana furuu qaba jechuu barbaadetani anyways mee karaa obboleettiitiin deemna amma nagaan taa'ee nufi tokko malee viidiyoo kana haga dhumaatti ilaala chau. kam jirtan fayyaa jirtanii boleewwan kiyyaa kan biyya alaa jirtanii biyya keessa jirtan nageenyi waaqayyoof jaalalli keenya simbira haa ga'u jechaa ta'u egaa akkuma argaa jirtan jechuudha amma kara boolee eerpoortii deemaa jirra dubartoota lama kan jechuudha kan kara dubaa deemu barbaada yookaan immoo kan barbaadan normaalii. Obboleettii hiriyaa kiyyaa jechuudha isaan hanga geessaa jira karaa kiyyaan jalqaban so filaayitiin isaanii har'a sa'aatii 4 irratti jechuudha kan filaayitii godhan kara dubaayii kan biraa warreen jechuudha yeroo dabarte jechuudha weebsaayitii kiyya irratti yaa'u sinitti meetan jira yaalaa deemuun duratti jechuudha. COC isin barbaachisa dhugaan isin jedha COC isin barbaachisa COC malee deemuu hin dandeessa COC san immoo just barachuu qabdeen isin galee normaalii qarshiidhaan manaan warra just kana dhaaba normaalii barachuu qabdeen as magaalaan jiru keessatti torban tokkoof hin baratanii torban tokko keessatti immoo hin fudhatan jechuudha isa kana gaaffii yoo qabdan koomentii jalatti naa barreessaayi. Yoo na haasofsiisuu barbaadan karaa imoo telegiraamii waatsaappiitiin immoo duwwaa 9:17:1782 na dubbisaan sin jedha akkasumas immoo warreen biyya arabaa jirtan garuu kara biyya Itoophiyaa dhufu barbaadan jechuudha isin keessummeessuu nan danda'a boolee riipoortii irratti dhufeetu isin keessummeessuu nan danda'a waan ta'eefu isa kanaan illee na gaafachuu hin dandeessanii isin biraan dhaabbadha isin keessummeessuu nan danda'a jechuudha. Gaaffii adda addaa illee yoo qabaattan jechuudha sin galee. Bannaataa jechuudha sin dilee dhiibuti. Sabiskiraayibaar. Karasaa eenyu nuuf iskamatu. Rarreenyi koo kaftoonya. Egaa amma akkuma argaa jirtan kara boolee eerpoortitti siqnee jirra. Soo. Isaan gaggeessuudhaaf almost like daqiiqaa 10 akkana nuuf hafa soo isa kana jechuu barbaadetani normaalii akkuma isin jedhu isin gaggeessaa yoo barbaadan isin boolee eerpoortii irraa isin fida uma hin yaadinaa jechuu barbaadetan qaxaleewwan kiyya soo mee isiniif riikardii godha isiniif riikardii godhee isinitti an agarsiisa. Bujaa Gabriyeeli na tannaan jamata. Kan nama ta'u ilaallu. Bujaa.
Bole irporti. Ani sani You are gonna be millionaire. You are of the chuda makina ka himbi tatta. Mana himbi tatta? Richard. Ega akuma gajirta. Welcome to Bole Airport, you guys. Here we go. Guys, guys, Bole Airport. Bole no, that I call you. Bole Milo Tapula. You can't Bole la sola kamatasra. Bole Milo Natasa. It's Zimbet. Terminali akumarga yetani terminal. Manat kambara. Linya garuma yagba. I'm sure the whole lot. Kibet zora le demu. Akumar gajir tan katale wanki ya genya jirra bu Adababai Adababai zorra jirra Ethiopia Amen As you see everything right here we are already arriving in Bole Airport So, Anyways, here. No, bakat. Eh, no, kubota oraso, kabaru. Ega kabajam tota Kenya akumbi kamu sanga geche tanjira normali airporti kesi senani jirani amma saati lama rat checking it up ni senan wante fuja chuda dursani senu kaban saati afurati flighti saniti. Saati afurrat flighti isaniti so isakhane jachu barbaritani gafi whatever like gafi wanta isaniti te to kujachu da nagafachu hindandessan isnigale nagafachu hindandessani especially biya ala ilalchise te wechu da full informationi guddan qab wantefu nagafachu sani jachu da shi isakhana amma bakakino konkolatan parki te sanittan de majira wantefu I don't know, Mijan Echa, can you have a Mbeku? Call me number Villa, Mijan. It's a. Unculata Lucan and Caramujogala. Now, Isakan is a chuber baritani. Gafu went to Sint Yojra, Nagafatai, by in Sinjata, by Inja, Hora Bula. Hello! Anta dilli uga kone allo tiyo no. Yetinyo dilli. Yeah.
ፍሩታ ወንኪያ ኩማ አርጋጅርተን መጫንኩን ኦብሉወን ዱብርቶ ተለማቲ ሶ ሜ ያድጅሩ እድነስኒ ፍፍሳ ብሮ ሰላም ነው አሎ ልሽ ወንድም እንዴት ነው አሎ ብራዘር እስቲ ለምትል ለዩቲዩብ ቻናል ለሚከታተሉ ሰዎች የምትለው ነገር ካለ ችግርም ካለብኝ ንገረኝ እሺ በመጀመሪያ ብራዘር ዲዳቲዩብ ተከታታይ ምርጥ ልጅ ነው ብዙ ስራዎችን የሚሰራ ነው ሴቶች ወደ አረባ ሀገር ወንዶች ወደ አረባ ሀገር መሄድ ብትፈልጉ በየትኛውም አይነት መንገድ ባላችሁበት ቦታ በመምጣት ብዙ ነገሮችን አስተዋጽኦ ማድረግ እስከ ቦሌ ድረስ ፊኒሺንግ ድረስ እስከ መከታተሉ እስከ ማስፈጸም ድረስ የሚያደርስ ወንድማችን ነው እኔ ሲስተሮች ሁለት ሶስት ሲስተሮች ጓደኞች ጀለሶችን በአሪፍ ሁኔታ እስከ እዛ ድረስ ተከታተሉ ያሉበት ቦታ ላይ ቤት ባይመቻቸው ቤት የመቀየር ቤት የማመቻቸት ምናምን እዛ ጋር ያሉት ልጆች ጋራ በጣም ሼር በመሆን ብዙ ስራዎችን የሚሰራ መንገር ላይ ጥሎ የሚሄድ ልጅ ሳይሆን እስከ ነገ ድረስ ያላችሁን ያንዳንዱን ነገሮች ተከታትሎ የሚያስተካክል ወንድማችን ነው ማናችሁም ብትሆኑ በዚህ ጉዳይ ላይ በሳተፍ ትችላላችሁ ስልክ ቁጥራችሁን እንደፈለጋችሁ ማድረግ ትችላላችሁ ቻናላችን ላይ ባለው ስልክ ቁጥር መደወል ትችላላችሁ ምንም የሚያሳስብ ጉዳይ የለም ዋናው ነገር ይሄ ነው በጣም ነው ማመሰግነው አብሽር ብራዘር እንደ አከበጀም ተተከኛ ኩማር ጋጅርተን ወሪ አማሪፋ ኖርማሊ አገሰኒ አኩማይን ንጀዴ ወንድ ወሪ ንገኘ ሞጀቹዳ ኦብሎቱ ወንክ የሃለ አጃይባትን ኩኑን ሰተው ጀቹዳ ሀገዱማት ከናፍ እርጋና ኩኑን ሳጅሩ ጀቻጅራ ዘካነ እቹ በርባሪተኒ እስንልን ዱዋ ሰገል ልግደ መኩለ ተርበተርባተም ሰገል ሰደት ተሚለማን ወሪን አፋና ረቢፋ ቤክተን ወሪን አፋና ረቢፋን ቤክንሞ ከረሳውዲ ደሙ በርባደን ጀቹዳ ደፊድ ይሄድ ችግር ይሉ ወር ደሙ በርባደን ጀቹዳ ለቀኑ ነቁነማይ ኤጀንሲ ለማወጅን ሆጀዳ ኤጀንሲው ተሰምብራ ወል እስንቁንም ሲሳ ኤጀንሲን ሐላ ሰርናን ጀቹ ሐላ አጃይባትን እስንቁን ሰዋን ተይፉ እስንንዱ ናብልብላይ ዱቢደን አፋኒን ቆፎ ሰንተይን ሆጂደን እስናገር ሲሰዋን ተይፉ እሰከና ጀቹዳ አማ አጋጀ ጀርተን ያው ዴማጅራ ቦሌ ኤርፖርት ራንጀቹዳ ከረመነ ከኛ ዴማጅራ ይቹዳ እንጋ እንትን ነው ጾም ይመስል አሁን ካንደበቴ ክፉ ነገር ከሚወጣ አይነት ነገር ነው ቫይቢን ቦሌ ኤርፖርት ይከና ፈቃደ ጋር ባይ በሬዳ ወደ 22 ነው እስቲ እና አለ ያው ወደ ማገኙ ሰው አለ 22 ማለት ነው ይሄ ደግሞ እንደዚህ አሳያለሁ ታዲያ እንዴ ነው ወደ ወደ ላይ ነው መኪናውን ይዘው ሄድ ወደ ሀገር ቤት እርግጠኛ ነህ አዎ ሸክሽባ ያ መሰለ ጣም ይደብቀኝ ሰው ችግር የለውም ነገም ስለምመጣ ነገም እመጣለሁ እኔ መኪና እንትን ተፈቶብኝ ችግር የለውም አረ ፒስ ብራይ እኔ እንትን ላለማስጨነቅ